dhiquudhaan sirriitti qulleessuu qabna. Fageenya keenya eeggannee nagaa ol gaafachuu. Yeroo qufaanu yookaan attuffannu afaanii fi funyaan keenya sirriitti haguuguu. Bakka namni argamutti argamuun dirqama yoo ta'e fageenya keenya eeggachuu qabna. Hordoftoota waldaa Adventistii guyyaa torbaffaa kan taatanii fi warri nu hordofaa jirtan hundumtu amma yeroo
fuuldura waaqayyootti kadhannaadhaan dhiyaannu waan ta'eef akka isin toletti yoo dandeessan jilgeeffattanii yoo akka isin toletti akka nu wajjin kadhannaa kana geggeessinuun isin afeera. Yaa Waaqa Abbaa, yaa Waaqa Ilmaa, yaa Waaqa Qulqulluu, jiraataa kan taate, duris kan turte, ammas kan jirtu, gara fuulduraattis kan jiraattu, yaa Abbaa keenya gufaata hundumaa dabarsitee, rakkoo hundumaa nu dabarsitee har'a fuuldura keetti dhiyaachuu akka dandeenyuuf waan nu gargaarteef si galateeffannaa, galateen keenya nurkaa fudhachuun jaalala kee haa ta'u. Yaa Abbaa keenya ati kan du'e du'aa kaaftee kan maraate fayyistee abbaa keenyaa waan hundumaa kan dandeessu waan hundumaa kan raawwattu hundumtuu harka kee kan jiru amma yeroo ammaa kana abbaa keenyaa gara fuulduraatti keetti dhiyaannee jirraa waan nu si gaafanne hundumaa nuuf raawwachuun jaalala kee haa ta'u. Yaa abbaa keenyaa kunoo kan amma keessa jirru kunoo akkuma ati beektu dambalii nama fudhatee deemuudha kan nama balleessuudha. Ati garuu yeroo adda addaatti uummata Israa'eliif isheettee hobsitee keessa deebitee araara kee kan baay'isteef har'as immoo nuunis immoo nun gattu. Kanaafiyyuu yeroo ammaa kana abbaa keenyaa akka ati nu wajjin taatuuf si kadhannaa keenya nuuf dhaga'uun jaalala kee haa ta'u. Yaa abbaa keenyaa waldaa keenya kan ofirra qulqulluu kana ibsaa jirtu ati yaa abbaa keenyaa waldaa keenya kana dhaabdee sagalee waaqayyoo sagalee dhugaa kana ummataaf ifa taatee akka isheen ibsuu dandeessuuf waldaa keenya gargaaruun jaalala kee haa ta'u. Yaa abbaa keenyaa yeroo ammaa kanatti dhukkubsatanii sirriirra kan jiran dhukkuba koronaa amma biyya jeeqaa jiru biyya lafaa jeeqaa jiru kanaan qabamanii kan sirriirra jiran isaaniin harka keerra keessee yaa abbaa keenya fayyinni siin haa ta'u jechuun jaalala kee haa ta'u. Akkasumas yaa abbaa keenyaa dhukkubsatanii dhukkuba kanarraa darbuus dadhabanii kan lubbuun isaanii darbe immoo yaa abbaa keenyaa maatii isaanii jajjabeessuun isaanis immoo yaa abbaa keenyaa jireenya barbaachisu isaan qopheessuun jaalala kee haa ta'u. Yaa abbaa keenyaa amma yeroo ammaa kana biyyi keenya cinqii keessa jirti. Biyyi lafaa miixuu keessa jirti yaa abbaa keenyaa. Ati bara bishaanii keessa nu dabarsiteetta. Bara adda addaa keessa dabarsitee namoota dhaabdeetta. Yeroo sana kan raawwachaa kan turte amma kan jirtu yaa abbaa keenyaa har'as kana keessa nu dabarsita jennee yaa abbaa keenyaa abdii waan qabnuuf cubbuu keenya hundumaa fudhannee si fuulduratti dhiyaanneerra. Kanaafuu yaa abbaa keenyaa cubbuu keenya daddarbaa keenya sanii raawwachaa oollu nuuf dhiiftee yaa abbaa keenyaa amma yeroo ammaa kana nu yaadattee rakkoo cimaa kana keessa nu dabarsuun jaalala kee haa ta'u. Yaa abbaa keenyaa ati Alaazaariin du'aa kan kaafte kan maraate bakka awwaalchaatii kaaftee abbaa keenya kun uffannaa uffadhuuti nama keessa dhaabadhu kan jette abbaa keenya kunis immoo kan raawwatte dubartii waggaa 12 fi dhiigaa turte abbaa keenya dhiiga irraa kuttee kan gammachiifte har'as nu bira jirta yaa abbaa keenya amma kana yaa abbaa keenya nu bira jirtaati waan nu si gaafannu kana nuuf raawwachuun jaalala kee haa ta'u. Kana malees immoo yaa abbaa keenya kunoo obboleessi keenya si tajaajilaa kan ture ammas si tajaajiluudhaaf yaa abbaa keenya fuuldura keetti dhiyaatee jira. Tokkollee sirraa akka hin taane sirraa ta'ee inni bu'aan baatee yaa abbaa keenya sagaleen keessa keessaan darbee ummata kee fayyisuu akka danda'uuf ummata kee dhaabuu akka danda'uuf ummata kee gara dallaa keetitti deebisuu akka danda'uuf karaa isaa ummata keetti dubbachuun nutti dubbachuun jaalala kee haa ta'u. Yommuu kana si gaafannu immoo yaa abbaa keenyaa si dirqisiifna miti maqaa fayyisaa keenyaa gooftaa Yesuus Kiristoosiif jedhee nuuf dhaga'i. Ameen.
Hordoftoota sagantaa keenyaa waldaa Adventistii guyyaa torbaffaas kan taatan waldaa biroos akkasumas immoo uummattoota biyya keenyaa hundumaa nagaa koo nagaa hafuuraan isin dhiyeessaa. Iddoo jirtanitti ayyaanni Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Waaqayyoon guddaan baay'isee galateeffadha. Araaranni nutti mul'iseef gochaan inni nuu godhe hundumaaf maqaan isaa bara baraan haa galateeffamu nan jedha. Utuu Waaqayyoon nu gargaarre ta'ee iddoo kana dhaabachuu hin dandeenyu, akka kanattis dubbachuu hin dandeenyu. Waaqayyo waan gaarii nuu godhe. Mootummaan sagantaa kana baasee ergaan kun uummata biyya keenyaatiif akkasumas addunyaatti akka darbuuf haala mijeessuu isaatiif mootummaa keenyaanis Waaqayyo isin haa eebbisu, ogummaa kanarra caalu isin haa dabaluu nan jedhaan. Mata dureedhaan kanani filadhe baroota hundumaa keessatti Waaqayyo akeekkachiisa kenna, gorsa kenna. Otuu gorsa hin kennin, otuu hin akeekkachiisin Waaqayyo waan godhu waan ta'eef saba biyya keenyaas ta'e akkasumas uummata keenya, waldaa keenya, kiristaanota hundumaaf waan ta'uu malu waan yeroo irra jiruun mata duree baay'ee barbaachisaa ta'e. Waa'een dha'ichoota biyya lafaatti dhangala'anii baroota kakuu moofaa keessattis ta'e kakuu haaraa keessattis dha'ichoonni garaagaraa addunyaa kana irratti dhangala'aa turan. Kirkirri lafaa, bubbeen akkasumas immoo sochiin adda addaa dhukkubni ta'aa ture. Garuu dha'icha isa xumuraa addunyaa kana irratti gara fuulduraatti dhangala'u mul'ata boqonnaa 16:1-9 amma xumura isaatiitti kan jiru waa'ee dha'ichoota torban isa xumuraan dubbachuu barbaada. Dha'ichoonni torban kan isaan dhufanii baay'ee diigomsaan yookiis immoo dha'ichaa guddaadhaan gara biyya lafaa dhufu. Gooftaan boqonnaa kana keessatti mul'ata boqonnaa 16 kana keessatti waan gochuu hin barbaanne, waan jaalala isaa hin taane kanaa hin barbaadu ture Waaqayyo dha'icha dhangalaasu. Sababiin isaa maa inni namni hundumtuu akka badu hin barbaadu Waaqayyo. Namni qalbii akka jijjiirratu, namni akka fayyu barbaada. Kanaaf yeroo hundumaa Waaqayyo in obsa. Namaaf Waaqayyo carraa namaaf kenna, carraa irra deebii. Ximotewos lammaffaa boqonnaa 3:9 irratti dhannee yoo dubbifne sagaleen Waaqayyoo kan jedhu 9 irraa abdii Waaqayyoo hin turu, namni in tura yoo seeyyuu inni garuu nuu jedhee in obsa. Homtinuu akka badu hin jaallatu, hundinuu akka qalbii diddiirratan akka fayyan jaallata malee jedha. Waaqayyo namni akka qalbii jijjiirratu barbaada. Firoota Waaqayyoo namni tokko illee akka badu hin barbaadu. Namni hundumtuu bifa Waaqayyootti, amala Waaqayyootti uumame waan ta'eef Waaqayyo badii namaa hin barbaadu. Kanaaf namni hundumtuu qalbii akka jijjiirratu Hisqeel boqonnaa 18:32 irratti dhannee yoo dubbifne akkana jedha. Kan du'u aduu fi ani hin jaalladhu jedha Waaqayyo Gooftaan, deebi'ee haa jiraatu malee. Waaqayyo du'a nama cubbamaa hin barbaadu. Waaqayyo namni akka badu fedhii isaa miti, jaalala isaa miti. Akkuma kana dha'ichoonni torban gara xumuraatti dhufan kuni badii guddaadhaan gara biyya lafaa dhufu. Baay'ee sodaachisaadha macaafni qulqulluun akka kaa'utti. Kanaafituu dha'ichoonni kun baay'ee Waaqayyoon kan gaddisiisu yoo ta'e iyyuu Waaqayyoon raawwachuurraa dugda isaa duuba hin deebi'u jedhe. Waaqayyo yeroo hundumaa akeekkachiisa kenna, qalbii jijjiirrannaa kenna, namoonni cubbuutti akka deebi'aniif
itti dubbata. Garuu namni yoo deebi'uu baate Waaqayyo tarkaanfii fudhachuu dheekkamuu hin dhiisuun. Sababiin isaa maayinni cubbuun biyya lafaa guddateera. Amantoota Waaqayyoo, saba Waaqayyoo, namoonni biyya lafaa jiraatan amminatti jal'inatti guddataniiru. Sababii kanaaf kan ta'e sagaleen Waaqayyoo kan jedhu akkuma iddoo cuunfaatti wayinii naqamee wayiniin cuunfamu namoota lafarraa kana sababii ammina isaanii akka isaan dhiitaman, akka isaan reebamaniif Waaqayyo karoora qaba. Yool boqonnaa 3 lakkoobsa 13 irratti dhaxxanii yoo dubbifattani Waaqayyo waan inni godhuuf jedhu addunyaa kana irratti hin dubbata. Egaa michoota Waaqayyoo, iddoon wayinii hojiin isaa kun cuunfaadhaan kan guute kun kan cuunfaan guute otuu hin ta'in dhiiga namaatu dhangala'ee akka cuunfaa wayinii ta'a jedha Yoo'eel keessatti. Yoo'eel boqonnaa 3 lakkoobsi 13 dhaqee yoon dubbise haamaan ga'eeroo haamtuu adeemsisaa kottaa gadi bu'aas iddoon cuunfaa guuteeroo iddoon cuunfaa isii hundinuu yaasa ammeenyi isaanii baay'ateeroo jedhe. Ammeenya dhala namaaf baay'ate saba Waaqayyoo addunyaa kana irratti namoonni ammeenyatti guddachaa jiru. Hamaa hojjechuutti shaakalaa jiru. Inni har'a dhalate mucaan xinnoo waggaa 7 waggaa 10 ammina shaakalaa jira. Inni guddaan ammunatti jabaataa jira. Sababii kanaatiif dheekkamsi addunyaa kanatti guyyaa guyyaatti siqaa deemaa jira. Sababii kanarraan kan ka'e wanti sodaachisaan akkasii, dooyin akkasii kun, dheekkamsi akkasii kun addunyaa kana irratti takkaa ta'ee hin beeku. Saba Waaqayyoo bara jalqabaa yeroo Fara'oon biyya lafaa geggeessaa ture kakuu moofaa keessatti Fara'oon saba Waaqayyoo yommuu inni gadhiisuu dide Waaqayyoo Musee garbicha isaatti yommuu dubbate dha'icha 10 saba Waaqayyoo akka inni gadhiisu dubbate. Dha'ichi 10 kun godoo ijoollee Israa'elitti hin buune. Fara'oon sababii inni garaa isaa jabeesse qofaa fi dha'ichi 10 kun dhangala'een. Dha'ichi 10 kun fatteen qoda bukoo isaaniitti nammuudhaan, injiraanni qoda bukoo isaaniitti nammuudhaan, bishaanni dhiigatti jijjiiramuudhaan dha'ichoota garaa garaa biyya Misir irratti dhangalaasee Waaqayyoo saba Israa'eliin biyya kakuu biyya isaanii abdachiisetti gashe malee Waaqayyoo dha'icha akkasiitiin saba bara sanaa sirreessaa ture obboloota. Kanaaf dha'ichi kun amma ammaatti kan inni dhangala'in jiru dha'ichi 7 kun dha'icha isa xumuraa waan jedhamu waamamuuf addunyaa kanaaf akeekkachiisa akka kennuufi xumurarra kaa'amee jira. Kun immoo amma guyyaan balballi araaraa amma inni cufamutti, hojiin fayyina ilmaan namootaa amma xumuramutti, addi ijoollee Waaqayyoo mallattoon adda isaaniitti amma ta'utti dha'ichi kun gonkumaa biyya lafaa irratti bu'uu hin danda'u. Haa ta'u iyyuu malee fagoo miti kun. Sababiin isaa sabni biyya lafaa kanaa addunyaa kana keessa jiraatan nagaa dhiisanii jallina barbaadu. Hamminatti sammuun isaanii qabameera. Qoricha nyaachuutti, nama ajjeesuutti, dhiiga dhangalaasuutti sammuun namootaa qabameera. Kanaaf kanaan dura hafuurri Waaqayyoo inni biyya lafaa gorsaa ture, inni qajeeshaa ture, inni namoota qalbii jijjiirannaadhaaf qopheessaa ture. Biyya lafaa kanarraa, addunyaa kanarraa hafuurri Waaqayyoo fudhatameera. Yeroo hafuurri Waaqayyoo fudhatamu obbolootaa biyyi lafaa akkasumaan taati. Addunyaan kun akka hin taane taati. Kanaaf
eeggannaan Waaqayyo saba isaatiif godhe biyya lafaatiif addunyaa kanaaf godhe otuu jiru namoonni qalbii jijjiirrachuu didan. Namoonni obbolootaa har'ayyuu gara qalbii jijjiirrannaatti dhufaa hin jiran. Seexanni waan isaan booji'eef, waan isaan mo'ateef, hafuurri isaanii hafuura xuraa'aadhaan qabamee waan jiruuf. Yohaannis wangeelaa mul'ata boqonnaa 16 lakkoobsa 9 irratti ammallee qalbiin jijjiirranneedha. Mee dhaqee nan dubbisa. Guyyaa irraa kana nisiitii lallabu yoo jiraate waa'ee mul'ata boqonnaa 16ti. Ayichoota achi keessatti ta'aniidha. Meesa keessaa lakkoofsa 9 irraan dubbisa. Lakkoofsa 9 irratti akkana jedha. 16:9 irraa. Namni si gubachuu guddaa isaa gubatee dhiphina kanatti si gooftummaa isa qabu maqaa Waaqayyoo arrabsanii qalbiin diddiirranne galata isaafis hin galchineedha. Saba Waaqayyoo har'a namni qalbii jijjiirrataa jiru hin jiru. Dhukkuba koronaa dhufee rakkinatu ta'ee beelatu ta'aa jira, namatu manatti galaa jira. Nama 200,000 akkasii du'e, nama miliyoona 1 qabame, odeeffannoon meeqaan meeqa utuu kennamaa jiru, har'ayyuu namoonni qalbii jijjiirrataa jiru utuu hin ta'in jallina itti fufaa jiru. Addunyaan kun, ummati biyya lafaa kun jallina itti fufaa jira. Kanaafitu waa'ee bifa bineensichaa dubbata sagaleen Waaqayyoo galgala kana. Bineensichaa warra sagadanii fi fakkeenya maqaa isaa warra fudhatan milikkita isaa harka isaanii bitaatiif adda isaaniitti kan fudhatanii halkaniif guyyaa hin dhiphatu hin rakkatuedha. Mul'ata boqonnaa 14 lakkoobsa 10-11 irratti akkana jedha. Kuni daadhii dheekkamsa Waaqayyootti dhuguuf jiruudha. Kanatu waliin hin makamin xe'oofoo dheekkamsaa keessaa buufame. Ibiddaa fi dinii qulqulloota ergamoota duratti oolicha durattis hin dhiphatu. Aarri dhiphina isaanii bara baraan hin ba'a. Boqonnaas hin qabanu. Guyyaa yookiis halkan bineensichaaf kan sagadanu. Bifa isaatiifis milikkita maqaa isaa kan fudhatanu jedha. Bineensicha yookiin immoo jawwichaadha. Addunyaan kun obbolootaa Waaqa jiraataa dhiiftee hafuura xuraa'aa duukaa buuteetu bineensichaaf sagadaa jirti. Jawwichaaf sagadaa jirti. Jilbeenfachaa jirti. Sababii kanaaf dheekkamsi addunyaa kanatti dhufaa jira. Otuu jawweedhaaf sagadanii, otuu hafuura xinqolaa geggeessanii, otuu bifa fakkeenyaatiif sagadanii, gonkumaa biyyi lafaa kun addunyaan kun gara gaariitti dhufuu hin danda'u. Kanaaf macaafni qulqulluun kan jedhe homtinuu bineensichaa yoo sagadeedha milikkita maqaa isaa yookiis adda isaatti yookiis harka isaatti yoo fudhate kan daadhii dheekkamsa Waaqayyootti dhuguuf jira jedhaan. Akeekkachiisi Yohaannis kaa'u obbolootaa guutummaa guutuutti raawwachuu kan inni danda'e yeroo kanaadha. Dheekkamsi dha'ichoota torbanii addunyaa kanatti kan inni dhangala'u yeroo kanaadha. Dha'icha tokkoffaa irratti mul'ata boqonnaa 16 dhaxxanii yoo dubbiftan boqonnaa 16 lakkoofsa 1-2 irratti sagalee jabaa isaas mana qulqullummaatii dhaga'ee ergamooti torbanii akkana jedhe dhaqiitii torbanuu killoota dheekkamsaa Waaqayyo lafarratti dhangalaasaa. Inni duraa dhaqee killoo isaa lafarratti dhangalaasee madaan hamaan kan nama dhiphisu ba'ee namoota milikkita bineensichaa qabanuu fakkeenya isaa irratti gadi bu'ee jedha. Namoota milikkita bineensichaa qaban maaltu isaan eeggata? Saba Waaqayyoo madaa cimaati isaan eeggata. Gara fuulduraatti maaltu ta'a jennee yaadna? Waa'ee koronaa yaaddoofna. Waa'een koronaa nu yaaddeessu saba Waaqayyoo baay'ee kan nama yaaddeessu kanarratti dha'ichooti torban suni dha'icha xumuraati. Biyyi lafaa kan isheen ittiin goolabduudha.
waaqayyo akkuma Misriin Fara'oon yommuu inni mataasaa jabeesse boquunsaa yommuu jabaate dha'icha torbaan biyya Misriin akka ijoollee Israa'eliin dha'icha 10 akka biyya Misrii baasee har'as biyya lafaa kanaa akka itti dhiisa isinitti hin fakkaatin. Kanaaf waaqayyo gara xumuraa kanatti biyya lafaa kana akka itti gad hin dhiisu. Seera ba'uu boqonnaa 7 lakkoobsa 14 amma 23 tti dhaxxanii kakuu moofaa keessatti akkamittiin sabi Israa'el biyya Misrii ba'anii biyya Kanaanitti akka isaan galan dha'ichoonni suni akkamittiin biyya Misriitti akka inni ta'e dha'icha tokkoffaa lammaffaa sadaffaa harka Musee raajichaatiin yommuu inni godhame waaqayyo godhaa yommuu inni jedhe bishaanni dhiigatti yeroo jijjiirame warri raajota sobduu warri nama wallaalchisan maal jedhanii turani yaa Musee kana waaqa kee godha malee nuyi gochuu hin dandeenyu jedhaniin dha'icha isa tokkoffaa lammaffaa garuu injiraan dabaluu danda'aniiru akkasumas immoo fattee dabaluu danda'aniiru isa kan biraa garuu humna waaqayyootu godha jedhaniin. Kanaaf biyyi lafaa kun addunyaan kun har'as kanarra jirti waan ta'eef namoonni ammayyuu qalbii jijjiirrataa hin jiran. Hamminni itti fufee jira. Rakkoon itti fufee jira. Kunis immoo maayinni addunyaan kun gubboo nyaachuutti jabaataa jirti. Daanyonni har'a addunyaa kana keessan gubboodhaan faradu. Warri kan biraan immoo dhiiga namaa dhangalaasu. Birrii xiqqoo tokko jedhanii kan dhiiga namaa dhangalaasan kan lubbuu namaa balleessan namoota baay'ee jira. Saba waaqayyoo yeroo kana yeroo addunyaan ejjummaatti guddate yeroo namoonni ija isaanii ashaboon miiccatanii waan barbaadan ija namaa duratti godhan yeroo akkasii keessa dhaabbannee jirran saba waaqayyoo namoonni baay'een nama saamuutti akkasumas immoo sanadii geeddaruutti ashaaraa geeddaruutti adeemaa jiru. Miizana isaanii geeddaraa jiru. Kubbayyaa gadi cabsaa jiru. Naggaadonni yookiis daldaltoonni baay'een karaa malee namarraa horii fudhataa jiru. Abbaan qabeenyaa gurguddaan humna warra rakkatoo warra hojii isaanii hojjetanii gatii isaanii kaffalanii jiru. Gatiin nama miidhamee miijanatti lakkaamaa jira obboloota. Ergaa Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 1 qabee dhaxxanii yoo ilaaltan akkana jedha nan dubbisa. Ammas dhaqaa isin badhaadhota nana boo'aa Waaqayyos gidiraa isinitti dhufuuf jira. Badhaadhummaan keessan badeera'oo uffati keessanis olollee nyaateera. Warqee keessanii meetii keessan xuraa'eera. Xuraa'ummaadhaanis dhugaan isinitti hin ta'a. Dhagni keessan xabin godha. Akka ibidda badhaadhummaan keessan guyyaa booddeetiif walitti qabattaniittoo. Kunoo gatiin hojjetaa qotiisa keessan haamaan kan isaan dhowwattani in iyya. Sagaleen haamtuus gara Waaqayyo Tsabaa'ootti bira ga'eera. Humna hojjetaati iyyaa'eera. Humna warra rakkatanii addunyaa kana keessatti saba Waaqayyoo badhaadhummaan gurguddaa kan horatanii humna namaatiin jallinaan horataa jiru. Har'as jallinni itti fufee jira. Kanaaf Waaqayyo hin eekkama. Kanaaf saba Waaqayyoo biyyi lafaa kun addunyaan kun to'annoo hafuura qulqulluu jala ooluu dhabaatte maal fakkaatti laata? Hafuurri Waaqayyoo biyya lafaa irratti hojjetaa ture. Yeroo nagaa nuuf kenneera. Yeroo qalbii jijjiirrannaa yeroo deebi'uu nuuf kenneera. Namoonni biyya lafaa garuu seera Waaqayyoo irra ejjetanii seera Waaqayyoo bitamuu didanii qajeelfama Waaqayyoo kennuuf didanii karaa Waaqayyoo irraa kaatanii jiru. Har'allee taanaan boris taanaan dhimmoota dhukkubootaan wal qabatan dhimmoota kan biraa kana maal duukaa dhufaa jira attamitti dhufaa jira maal taanaan jennee qorachuu qabna. Karaa Waaqayyoo irraa gorre seera Waaqayyootu irra hojjetame seera Waaqayyootu dhiitame obboloota.
seerri waaqayyoo nurratti gooftummaa hin qabu. Hojjechuu hin danda'u, jechuu hin dandeenyu. Seerri waaqayyoo nurratti gooftummaa qaba. Kanaafi ergaan ergamaa inni tokkoffaan macaafaa mul'ataa boqonnaa 14 lakkoobsa 6 irratti yommuu dubbatu akkana jedha. Dhaqee nan dubbisa. Ergaan biraa tokkos immoo argee waaqa keessa utuu balali'u wangeela bara baraa qaba ture. Lafarra kan jiraatan lallabuudhaaf, sabaaf, ormootaaf, sanyii namaa hundumaaf. Sagalee guddaadhaan akkana jedhe, Waaqayyoon sodaadhaa, galatas galchaa fi yeroo inni itti faradu dhufeeroo. Waaqaaf lafa isa uumeef sagadaa, galaanas burqaa bisaanii isa uumeefisii jedhe. Waaqayyo namni akka isaaf sagadu barbaada. Ulfina akka isaaf kennu barbaada. Isa bishaan uume, isa burqaa galaanaa uume, isa nu uume, isaaf akka sagannu barbaada. Kanaaf ergamaa inni tokkoffaan xoofoo dheekkamsaa biyya lafaa keessatti inni dhangalaase sun milikkita bineensichaa warra amanamummaadhaan adda isaanii irratti fudhatan, milikkita jawwichaa, milikkita bineensichaa warra fudhatan harka isaaniitti yookiin adda isaaniitti, harka isaaniitti warri fudhatanii hojii warra ittiin hojjetanidha. Adda isaanii irratti warri fudhatan immoo warra hafuuraan naa ta'eera jedhaniidhaan. Isaan kana irratti maaltu ta'a? Madaa cimaatu ta'a jedhe sagaleen Waaqayyoo. Mul'ata boqonnaa 16 lakkoofsa 1-2 irratti. Sababii dha'icha kanaaf mukeetiin illee ija kennuu didan jedhe. Biqilaan lafaa ija kennuu didee. Laftis midhaan kennuu didee. Dallaa keessattis isa hin argamne goromsi, akkasumas immoo oolaan immoo karra keessatti hin argamne. Isaanis achi keessatti dhumanii dha'ichoota kanaanii jedhan. Raajii Anbaaqoom boqonnaa 3 lakkoofsa 17 irratti dhaxxanii yoo dubbiftan, harbuun ija hin godhatu, iddoo wayiniittis iji hin argamu, iji ejersaa hin bada, laftis homaa nyaata hin kennu, oolonni iddoo isaaniitii hin murmuramu, goromsi mooraas keessatti hin argamu. Ani garuu Waaqayyottan gammada, Waaqa fayyina koo isattis nan ililchaa jedhe Anbaaqoom. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Nu Waaqayyotti gammanna, Waaqayyotti ililchina. Beelli dhufuu danda'a saba Waaqayyoo. Goromsoonni wal karra keessaa baduu danda'u, dallaa keessaa baduu danda'u, ilmoon hoolaa baduu danda'a, kiisii keenya keessaa horiin dhufuu danda'a. Waaqayyo garuu yeroo rakkinaatti saba isaa hin soora. Gara fuulduraatti rakkinoota kana caalu jira sababii ta'eef Waaqayyo yeroo jalqabaatiif akeekkachiisa nutti kennaa jira akka nu deebinuuf. Raajii Hagee boqonnaa 3 lakkoofsa 1-10 itti dubbisuu dandeessu. Sababii kanarraan kan ka'e bokkaan hin roobu. Bokkaan sababii roobuu didee beelli hin ta'a. Namoonni madaa cimaatiin rukutamu ofooqu jedhe. Addunyaa kana irratti ofooquun madaan namni hundumtuu yeroo inni madaatti ta'u yeroon isaa hin dhufu obboloota dha'icha 7 keessatti. Waaqayyo amanamaadha. Waaqayyo karaatti saba isaa fayyisu qaba. Saba isaatiif abdii kenneera. Faarsaa Daawit boqonnaa 91 lakkoofsa 1 qabee dawoo abbaatti kan jiraatu gaaddisa isa hundumaa danda'u jala hin buufatu. Waaqayyoon amanannaa hirkoos godhateera. Kumni 10 bita keetti, kumni 10 mirga keetti yoo kufe ati gatii cubbamaa dhaabattee ilaaltaa jedheen ati Waaqayyoon amanatteetta. Yoo qoricha sii ka'an si miidhu ilmoo leencaa irra boofarra jetta jedhe. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Anaafis saba Waaqayyoo warri Kiristoosin amananne yeroo gidiraaf yeroo dhiphinaa akkana keessatti yeroo dha'ichi biyya lafaatti dhangala'u keessatti rakkoo kana keessatti yaaddoo hin qabnu, garuu qalbii jijjiirrachuu qabna. Waan nutti dubbatametti dhaga'uu qabna. Kanaaf dha'ichoonni 2ffaa fi 3ffaan isaan kun wal fakkaatu jedhe dha'ichoota 7 keessaa. Mee dha'ichoota 2ffaa kana nan dubbisa. Mul'ata boqonnaa 16 lakkoofsa 3 qabee inni 2ffaan ergaa isaa killoo isaa galaana irratti dhangalaase. Dhiignis ta'e
akka dhiigaa waan du'e galaana keessa kan jiru hundinuu lubbuu kan qabu hin du'edha. Inni sadaffaan qilloosaa bishaan yaa'u irratti dhangalaase burqaa bishaanii hundumaa irratti dhiignis hin ta'edha. Baay'ee nama dhiba. Yeroo dha'ichoota torbanii keessa obbolootaa dha'ichi dhangala'u tokko galaana irratti burqaa bishaanii irratti burqaa kanatu maal ta'a? Yeroo dha'ichi irratti dhangala'u bineensonni achi keessa jiran lubbu qabeeyyiin achi keessa jiran hundumtuu hin du'edha. Inni kan biraan immoo burqaaf galaana irratti taa'e galaanonni dhiigatti jijjiiramu jedheen. Nami dhiiga dhuguu hin danda'u. Baay'ee hamaadha obbolootaa kun. Baay'ee kan nama jibbisiisuudha saba Waaqayyoo. Baay'ee kan nama gaddisiisuudha saba Waaqayyoo. Baroota dukkanaa keessatti waggoota 538 qabee amma bara 1798tti wangeelli Waaqayyoo lafarraa badee ture. Biyya Faransaay keessatti wangeelli Waaqayyoo eegee harreetti hidhamee magaalaa keessa harkifamaa ture. Faransaay wangeela jibbite. Addunyaan har'as obbolootaa wangeela jibbaa jira. Wangeela dhaga'uu barbaadaa hin jiru. Dubbii sagalee Waaqayyoo dhaga'uu barbaadaa hin jiru. Kiristaanota baay'ee sin ari'atte Faransaay warra akka biyya Roomfaa kiristaanota baay'ee dhiiga isaanii dhangalaasan. Sagaleen Waaqayyoo kan inni jedhu sababii dhiigonni qulqullootaa dhangala'aniif kan raajotaa dhangala'aniif dhiiga dhuguun isaaniif haa ta'uudha. Namoonni wangeela hin dhageenye saba Waaqayyoo har'ayyuu wangeelarra kan hojjetan abboommi Waaqayyoo kan diigan dhiiga dhuguut isaaniif ta'a jedhee kaa macaafni kun. Mul'ata boqonnaa 13 lakkoofsa 15 irratti yoo raxxanii ilaaltan akkana jedha. Bifa bineensichaattis lubbuu galchuun kennameefi bifni bineensichaa haa dubbatuuf haa godhuuf bifi bineensichaa kan hin saganne akka du'utti jedha. Bineensichi obbolootaa ammas socho'aa jira. Bineensichi obbolootaa jawwichi socho'aa jira. Jawwichi karoora isaa geeffachaa jira. Garuu saba Waaqayyootiif labsii akkasii yoo baase iyyuu bara jalqabaa keetti bara dukkanaa keetti yoo godhe iyyuu saba Waaqayyoo irratti tarkaanfii inni fudhate ta'uu hin danda'u. Waaqayyo garuu saba isaatiif abdii kenneera. Isaayaas boqonnaa 41 lakkoofsa 1 hanga 7tti. Isaayaas boqonnaa 33 lakkoofsa 16-17 irratti yeroo rakkinni akkasii ta'u maaltu jira? Saba Waaqayyootiif bishaan isaanii amanamaadha. Nyaati isaaniis amanamaadha. Inni Eliyaasiin obbolootaa guyyaa 40 halkan 40 irriba keessa isaanii nyaachisee saba Waaqayyoo nyaachisa. Yeroo gidiraaf yeroo dhiphinaa keessatti. Bishaan saba Waaqayyoo amanamaadha. Waaqayyo saba isaatiif bishaan ta'ee obaaseera kanaan dura. Kanaaf yeroo dheekkamsa akkasii kana keessa yeroo bishaan dhiigatti jijjiiramu keessa yeroo dhiphinni akkasii biyya lafaatti baay'atu keessa sabi biyya lafaa kun otuu boquu isaanii gaddeeffatanii qalbii jijjiirratanii dha'icha kana keessaa in oolu turanii jedhaan. Har'a se'u qalbii isaa kan jijjiirratu. Of deebisuudhaaf, of sassaabuudhaaf, ammina amma jal'ina amma ta'aa jirutti kan of deebise eenyudha? Kanaaf isaan ammallee qalbii hin jijjiirranne jedheen. Deebii isaan kennanii seexanaa wajjin sagaduu, seexanaaf tokko ta'uuf isa duukaa bu'uu fi maqaa Waaqayyoo samaa irratti arrabsuu duwwaadha. Namoonni baay'een amma sagada isaanii gara seexanaatti godhaa jiru. Waaqayyoo Waaqa irratti arrabsaa jiru. Kanaaf Yoel boqonnaa 1 lakkoofsa 11 hanga 20tti dubbisuu hin dandeessu. Amoos boqonnaa 8 lakkoofsa 3 hanga 5tti dubbisuu hin dandeessu. Sa'a Amoosiin dhaqee nan dubbisa. Amoos boqonnaa 8 lakkoofsa 3 fi 5 irraa akkana jedha. Gaafasii kan manicha qulqullummaa kan galataa weedduun waawwaachuutti hin diddiiramedha jedha Waaqayyo Gooftaan. Reeffa namoota baay'ee iddoo hundumaa irratti gatamee hin ciisedha. Calluma jedhaa kana dhagaa isin nama dhugaa kan cabsitanu warra dhibamenis biyya akka badanu kan gootanu akkana otuu jettanu
guyyaan baatii yommuu darbu midhaan akka gurguraaf, sanbanni yommuu darbu gombisaan qamadii banuudhaaf, safartuu keessanii xinneessitanii meetiqaalii keessan dabaluudhaaf miijana jal'aasii yakkaa fedhe. Namoonni ammayyuu yakkaaf miijana jal'aa hojjetaa jiru. Nama dhugaa ajjeesaa jiru. Guyyaan gidiraa, guyyaan dhiphinaa biyya lafaatti dhufaa jira boloota. Boloota ko yeroo dhiphinni nutti dhufu deebiin koof deebiin keessan maayin? Waaqayyo irratti ka'uudha? Waaqayyoon arrabsuudha? Waaqayyoon samaa irratti deebinee ammas dheekkamsiisuudha? Irratti gungumuudha? Deebiin koof deebiin keessanii Waaqayyoon mormuudha? Teessoo isaa irratti isa arrabsuudha? Addunyaan kun teessoo irratti Waaqayyoon arrabsuu barbaadaa jiru. Arraba ol fudhatanii bineensicha duukaa bu'anii Waaqayyoo Waaqa irratti arrabsaa jiru. Kanaaf saba Waaqayyoo dha'ichoonni torban gara xumuraatti dhufanii iddoo nu dhaabannu nutti agarsiisu. Yeroo sana amantoonni biyya lafaa jiran kiristaanonni hundumtuu lafa dhaabbatan himu. Yoo dhugaan beennu ta'e obboloota, lafa dhaabannu hin beennuun. Garuu Waaqayyo abdii kenneera ijoollee isaatiif. Faarsaa Daawit boqonnaa 121 lakkoofsa 3-6 hidhattanii ilaaluu hin dandeessu. Kanaaf Kiristoositti akka isaan deebi'aniif, Waaqayyoof akka isaan sagadaniif yeroon kennameeraaf. Garuu waan isaan didaniif, dhugaarra waan hojjetaniif abdii kutatanii gara xumuraatti maal ta'u jedhee garee seexanaa ta'u jedhe. Karoora diinaa keessa, gama seexanaa keessa dhaabatu jedhe. Seera ba'uu boqonnaa 10 lakkoofsa 21-23 irraa. Kanaaf saba Waaqayyoo, addunyaan kun, ummati biyya lafaa kun dhugaa jibbiteetti. Soba jaallatteetti. Addunyaan kun waan sobaa filataa jirti. Seera Waaqayyoo irra ejjetaa jirti. Seera macaafa qulqulluu jibbitee biyyi lafaa kun hafuura xuraa'aa barbaadaa jirti. Hafuurri xuraa'aan immoo obboloota eeggannaa isaanirraa isaanii gochuu hin danda'u. Kanaaf hafuura xinqulaa, hafuura raajii sobaa tiin hojjechuudhaan dinqii hin beekamne, dinqii hin taane hojjechuudhaan lubbuu namoota baay'ee cimsitee qabaa jirti. Sababiin isaa maa inni? Seexanni akka faashinii wayyaa of gegeeddaraa bula. Bifa isaa gegeeddaraa bula. Bara kana bara haaraa wajjin of geeddareera seexanni. Bifa ifaatti of fakkeessaa jira. Kanaaf karaan cubbamootaa obbolootaa daarii irra darbee xoofoon isaanii guutaa jira waan ta'eef dheekkamsi addunyaa kanatti dhufaa jiraan ammallee qalbii hin jijjiirranneedha. Dha'ichi jaaffaan itti fufa. Akkasuma hafuura seexanaatiin amanuudhaan karaa humna sadanii, gowwoomsaa warra sadanii, karaa jawwichaa, karaa raajii sobaa, karaa bineensichaa humna gurguddaatu hafuura ciccimaa sadiitu biyya lafaatti ergamee jira. Hafuuronni kun sadan jawwichi akkasumas immoo raajii sobaanii fi bineensichi waliin ta'anii hafuura isaanii biyya lafaatti gadhiisanii hafuura wallaalchisaatiin saba Waaqayyoo gowwoomsaa jiru. Yeroo kana keessa dhugaa dubbachuun, yeroo kana keessa saba Waaqayyoo jabaatanii dhaabbachuun kun immoo dheekkamsa addunyaa kanatti fida. Ergamooti kufan namoota warra du'an dubbachuun, ekeraa dubbachiisuun hin danda'ama. Hiriyoota isaanii warra du'an, abboota isaanii bara durii du'an, haadhota isaanii bara durii du'an dubbachiisanii ekera dubbiftuutu dhufaa jira. Akkuma nadhitti Hindoor ishee Saamu'eeliin naakaasi jedhee Saa'ol yommuu dubbate nadhitti Hindooriin kaasanii warra du'aa kan dubbachiisan, ekeraa kan dubbachiisan raajota sobduu baay'eetu gara biyya lafaatti bahee jira jechuudhaan. Sababii kanarraan kan ka'e Izaabeel si'a tokko akkana goote.
raajittiin sobduun Eezaabel saba warra Mo'aabotaa waaqa aduu akka isaan waaqessan goote. Akka isaan waaqa aduu waaqessan ji'atti, urjiitti, akkasumas immoo aduutti akka isaan sagadan goote. Waaqayyo maal godhe? bara sana ijoollee Israa'eliin waggaa 3 fi walakkaa guutuu akka isaanii aduutiin dhiphatan isaan godheen. Saba Waaqayyoo gara xumuraatti fidaan jira. Mul'ata boqonnaa 16 lakkoofsa 8 qabeen. Inni arfaffaan ergaan kiloo isaa aduutti dhangalaase. Nama ibiddaan gubuudhaaf gooftummaan kennameef. Namnis gubachuu guddaa isaa gubatee dhiphina kanattis immoo gooftummaan isaa qabu Waaqayyoo Waaqa irratti arrabsan. Inni shanaffaan ergaa kiloo isaa teessoo bineensichaa irratti dhangalaase. Mootummaan isaas dukkanaa'ee arraba isaanii cicciniinanii muddamanii sanaaf. Muddama isaaniitii madaa isaaniitii Waaqayyoon arrabsanii hojii isaaniitti hin deebine. Maaltu kennama gara fuulduraatti? Aduutu humna isaa si'a 7 kenna obboloota. Humna isaa dabala si'a 7. Namni elee sibiila irraa kaa'amee akka gubatu ibiddaan gubata. Warri cubbuutti hin deebine, warri qalbiin jijjiirran, warri hafuura raajii sobduu kana duukaa bu'an, bineensichaa kan sagadan, jawwichaaf kan sagadan, dheekkamsa kanatti isaan eeggata. Gara fuulduraatti dha'ichoonni akkasii kun biyya lafaa kana addunyaa kana irraasu. Dheekkamsi hin ta'a. Sochiin lafaa hin ta'a. Magaalonni gurguddaan isin agartan kun gara xumuraatti dhufu. Magaaloti gurguddaan kun akka busurtii mucaa raafamu, mogoleen isaanii hin raafama. Kanaaf saba Waaqayyoo yeroo kana kanan isinitti dubbachuu barbaadu. Macaafni kan inni jedhu mul'ati boqonnaa 22 lakkoofsi 11-12 irraa jallaan jallatu xuraa'aan isa xuraa'u, tolaan isa tolu, qullaan isa qulqullaa'u immoo kunoo dafee nan dhufa, gatiin koos na wajjin jira, hundumaa addumaddaan akka hojii isaatti isaa kennuudhaaf. Ana alfaa omeegaan, jalqabni dhumis ana, inni duraa inni booddee, abboommii isaa kan godhanuu kan galateeffamanidha. Gooftummaan isaanii muka jireenyaatti haa ta'uu fi kellaadhaanis mandaratti hin galuudha. Abboommii Waaqayyoo kan eegan. Isaan kun kellaadhaan mandaratti galuudha. Abboommii Waaqayyoo kan eeganuu kan galateeffamanidha. Jallaana jallatu, xuraana xuraa'u, gatiin koo na wajjin jira. Saba Waaqayyoo gatii jira. Badhaasa jira. Yesuus deebi'een dhufa. Yeroo dhiyoo keessatti hin mul'ata. Karaa bi'aa biiftuu kana duumessaan hin mul'ata. Yeroo inni dhufu ergamoota 60,000 wajjin fiingeen hin afuufama. Yeroo sana nus isaa wajjin galaana bilillee irratti hin butamna. Kanaaf addunyaa baduuf jettu biyya lafaa xumurarra geesse kanaaf jennee jireenya samaayii akka hin dhabneef yeroo kana kanan isinitti dubbadhu. Dubbiin Waaqayyoo arraba rokkoo irra kaa'ee gara keessan akka dhufu taasise kun isiniifis fayyina ta'e, anaafis fayyina ta'e, hunduma keenya gargaaree dha'ichoota biyya lafaatti gara xumuraatti dhangala'an jalaa baanee samaayii akka dhaallu aduun achi biyya nuuf qophoofte Yerusaalemitti haaraatti akka galluuf Waaqayyo sagalee dhageenyetti jiraachuu nu haa dandeessu. Sabarree nuuf haa eebbisu. Ameen. Costa
Dhaggeeffattoota keenya ergaa darbetti akka gammaddan ni abdanna. Hunduma keessan bakka bakka jirtanitti Waaqayyo isin haa eebbisu hin jenna. Namoota asirratti nu tajaajilan kadhannaadhaan, faarfannaadhaan, keessumatti immoo luba Balaay ergaa isaan nutti dubbataniif dachaadhaan Waaqayyo isin haa eebbisu hin jenna. Ulfina isaa garuu bara amma biraatti Waaqayyo haa fudhatu. Yeroo keenya isaa afi keessatti immoo Waaqayyo nu wajjin ta'a. Abdii keenya isinis baay'isaa galatoomaa fayyaa ta'an isin jedha. Galatooma.